Caammaa kan kee deemaa dhufteen garteen tamam sanfa irraa baasi baasi tamam itti danfisi itti danfisi nyaachisi jecha innaa akka gootu wallaalte waan itti akka Laala akkana jedhama amma ani ilma namaatti akkana jedhama sanuu jaarsaan akkana jedhama kabajaan si afoo ta'ee si gabachu jira. Ati jaartiidha. Ati jaartiidha naan jaarsa. Dhamoo jaartiidha naan jaarsa akkanuma jaartii fedhii sii guutuutiifitti. Maal dhabdire? Fedhii kan keessi guutaan jiru? Boo fedhii yeroo hin jedhu bar waan biratti achi hin fiigin fedhii yeroo hin jedhu mee masruufa dhibbata karaan akka nuti hin jirtu waraan. Ka masruufaa sungaa atis wayi jidaara kanatti dalagu hin jirtuuti atis dalagaa jirta kaa dalagu dullee kiyyaati kiyya kiyya kan keeti nu hunduu walii qaba. Haajii na dhage ammaa booda sumuuniin keelleen sitti hin dheessu sitti illee hin dhuftu akkuma eeda deemi araaramina hin araaramate dhiichichaan afaan keessa na looyitee kutte sanatti habiibii baafadhaan keessummaa fi keessummaa kan keelaa mataa raffee dhubayin. Maaliin si godhatama? Amma namni nu dhagaa barra uummanni warri ollaan Akka fedhe si haadha gaanii manni dakala siifaa yaani dalagatteen irra kaatte yoo waan kanaan eekuma takka illee taatu 500 illee taatu sikkan nadhee waan kana godhe yoo jette ati rijaala yaani na Kalaas sii deebisaati waan Maal laa deebisa? Ta duraan si baatee hundi. Amma sa'aatii kana booda dhageeffadhu sa'aatii kana booda amma kushiinaalee seentee waa godhu illee si ulfaata maallaqa as kan dhagee alaan biteetti akkasitti ijoollee onnaa jedha ijoollee ofirraa oofa. Kan surreen jechuun surriin kan kee kun furriidha maamati. Dalagatee irra hin kaanne habibi sanumaaf Allaaf taalee kala saayibba. Yaa kee anammoo ijoollee ala jiraas hin jedhe Hin beeku ijoollee kana dura bitinni hin dhageeffadhu beeku. yeroo san Hin maa beeku. maa natti yeroo san. Hin beeku ijoollee bitinni san hin beeku. Soojii kofalaan kofalaan. Ani fittuu kofalaan jiru. Ani fittuu ati akka dhiira sanuu na dura taa'ee kan sumuuni takkanatti hin kennan. Kanumaa takkanatti hin kennine saayibban kiyyaa dhufee cicciccichee kai saayibban hin jirre mataarra siyaafamu. Deemaa fedhan jiraadha ishte kala siifaa yaani. Hindee baasa. Anamma safaataa fi kofla irra hin jiru. Boo safaataa dhiisii ati dalagatteen irra kaayyatte. Yaa akii dura sii dawalee si gaafannaan koota qophiidhaan hin jenne. Qophiidhaan qophiin kan keessa sapiraayisii siifaan argachuudha. Maal Ni yoo qophii dibdee dhageeffadhu. Dirqiin illee jirti beeki. Dirqiin Wallaahi ani sitti mee jiran yoo karaaraan si kadhi kai nyaata naa kenni si kala ijoollee dhiisi anaa kenni kama anaa kennu san ijoollee waliin nyaadha. Kala. Ay good dirqama ammoo amma dirqamaan raafuu taate. Mee haa jarra uuma fidi sun fidi hayi. Uuma fidi sun na fidi. La kabajni akkasii hin taane baran duraa beeki. Wallaahi kabajni akkasii hin taane ani wallaahi qaata beeke jechuudha. La kabajni akkasii hin taane an dura beeke. Anama beelee jiraati dhageeffadhu. Feetu beelee amma shaanan fudhattee sila na tumuu feeti. An beelee jira kan nyaata Beelli keessummaa waliin dhageeffadhu. Keessummaa dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu keessummaa hojii dhufaa siin jedhee sitti mee jira. Eenyu keessummaa? Ka nyaanni hin jirre dhageeffadhu gaa. Ka nyaanni hin jirre keefitti fidi Kan nyaanni hin jirre keefitti gochuu. Hin beeku hin beeku hin beeku hin beeku hin beeku amma hin beeku borullee hin beeku jecha. Amma kan nyaanni hin beeku inni isaa jiru isa. Warahmatullahi wabarakatuh. Shamar kafuun isiniin jecha akka amantaan biraallee bakka jirtanitti nageenyi keessan dhaqqabu. Arra maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolamu yaa hordoftoota kiyya. Bas Kofalee kofalee innaa gara na dhukkuu keessa uuma jedhullee wallaalee khalaas. Fi kaameraa kana banadheen jettanii maali jechuun keessan hin oolamu gaa. Ara namtichi sarichi jechuudha namtichi sarichi namtichi harreen kuni arra waan naan jee silaa inuma dhageessanii wallaahi isinuuni kofaltan ana dhiisi isinuuni ajaa'ibdanii taajjabdan jechuudha. Maal naan jedhe seetan keessummaan nu bira dhufuu jira. Siifaan keessummaan nu bira jira mana tolchii maal godhii nyaata addaa dhiyeessi naan jee. Harree warra isaanii narra badee san qalee fi dhiyeessa moo mi'anii tuni mi'a akkamiin taa'aa jira maamii. Kofalee kofalee garaan kun na dhukkubee edda akkasitti akka nama miila boordoo isaa san kaasee narra deemaa bule amma nyaata qopheessi. Qoo isa kana anuma bitaniif yookaan anuma bitaniif bitaniitu mana kaaniif gadaartii miti bar shaqaaluma rabbi na godhe yaa jama. Tamam. Namni ammoo nuti wal wal quba qabna edda kutee na biran bullee kophaa kiyyaan bulee inna amma dawwalee nyaata qopheessi. Okay. Sangaa abbaan sanarra guduunfee jira na bira qoy. Sangaa isaa abbaan sanarra kaayee jira. Tamam. Bas kofalee kofalee uumaan godhuu wallaalee callise. Kanaaf hordoftoota kee boo'ee boo'ee boo'insi waan naa godhu wallaalee innaa koflaan na qabde immoo. Ani gaa heeruma hin beekooni. Heeruma hin beekoo jechuun warri heerumtan akkanuma yaani akkanuma. Cafaqee isin biraa deemee osoo dhufee habiibti tiyya dhiifama isiniin hin jenne dhufee xala isinirra xalaba ta'a jechuudha. Dhufee kana kana keessummaa na bira dhufe jira maarree qopheesse keessummaan isaan haa deemtu jedhe kana isaan abaare. Tamam. Kana gudee qaalichi mataan na beek caabiin irraa yaase jechuun waan mana godhin hin qabu. Kanaafuu hordoftoota kiyya kana keessumaa maal firaa fi firatti qabaa miti keessumaa maaltu bira dhufaa miti. Jechuun namni si bira edda hin buleen namni bakka inni bule hin beekne baalagummaa isaatti bulu dhalaa baalagee jecha dhalaa baalagoota akka fete taasisan yoo hin deemiin haa bulu kan bakka bulee hin beekne dhufee mana qopheessii nyaata kana keessummaa jiraan haa qopheessii khayr inshallah keessummaan sunuu bar dhalaa dhalaa ta'uu dhiira ta'uu tamam ana kana yaadutti dhala na fakkaate maaliif hojjete egaa qonqoo qopheessii maal godhi minaamin godhi isaa takkaa dhiiraa hojii deemuun garkini dhiiriin tamam kun dhiira maalii miti dhiiriidha. Tamam dhaluma qabatee naa dhufu jira malee amma mee maal isaatiin qopheessa ammaan dalagaa irraa dhufe na bira hin bulle nyaata qopheessii maarree godhi minaamin godhi ani isaa fidee godhaaf sangaa abbaa isaa irra guduunfatee jira moo sila. Kanaafuu hordoftoota kee kun gafuudha isin warri nama jaalatan qabdan namni nama isin jaalatu qabdan namatti waada hin diigina maaliif hojii hangafuu dhiiraa isin na biyan dhiira meeqa kanaa boochu dhiira meeqa kasii fuunaaf dhiira meeqa jechuun akkana mana haala qabu akka isaa galtee kanaa miti meeqa osoo kan naa boochu isa dhiisee tamam waan rabbi jee malee hin taatu karaa isaa maqee hono amma gafuun kun mana keessan na baatee kana na boochisaa jirte. Kanaafuu yaa jamaa hamee amma akkamiin ta'a? Kabajamtoota keenya kana har'a nyaata dhiisii waanuma dhufeen sanii na dhufa malee nyaata dhiisii bishaan jigee ol qabee ittiin qaban. Wallaahi billaahi bishaan bishaan akkana fuudhee mana kana hono akkana caaqafamee jira hin tolchu jecha. Maaliif waanuma na fidu sanii natti haa fidu irra haajeen. Waanuma na fidu san natti haa fidu bishaan takkaas ittiin kannu uumaa takka ittiin kannu waan na dhufu san walumaa kaameraa dhokoeffadheetiin waa hundi jaayizaan jaangaa akka dhufutti. Jeeni haa dhufu walumaan laallanaa afaan tura. Maal balaadhaa seenaa. Salaamu alaikum. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام يا سالم. ما ري وقامتي ترى السلام عليكم جاجر ما دبتو. وقامو يا سنجن يا سالفت. دور سلام ربي نو جان قبض يسار وفتا وسونغين دور سلام. سيرا قبي مره غورا كي غورا ندغيس وي قبداري. ياك السلام عليكم نمني يونا وان جدي وعليكم السلام جدني وان اتانو دبتن مالي لفما قاني اكما اورونغو ونا تدي كنو غفو تادي ما تيسات. اورونغو وهي تورونغو قوني بر بولتا لا سنيم لا اما يعني وان سنير غوتي. كو ايسا دفتين جيبر ايسا دفتي. لا يا كده ديكو ركوتو نقنميتي. ركو مالي ركو مالي مالي كمان اللي كمان ما جارسي رادويتي واللي قدو ناقوتي. ما انا هي كان فدين قول ايش دخل كيف يعني؟ اكفلي كو ايسا دفتمات. سامونا كان ربي قفص يجلسوا يقال جراتي كيف ما ان شاء الله. اوكي من تجلسنا يا تدي بتاعي سا دفتغا. Bakka dhufu maal goota maal na qorata taate? Oo, edas mana bulle ani. Eda mana bulle isa dhugaadha rakkootu na qunnamee siin jedhee miree rakkoo. Rakkoon maali rakkoon jirre mataarra si haafe'u rakkoon tamaaliiti. Yaa akhi saahiba kee tokko naa walloleeti. Hidhamee akkasitti isa wannaa jechuun baasuudhaaf akkasitti halkan akkasi ala bulleeti akkasitti dhufaa. Akkasi jechuun hin ruusaa immoo qaalicha kee saahiba keetitu nama wajji walloleemi. Natti himtu re'anii tun haala mana keetitti diqaalaa miti shaqaalaa miti natti himtu. Maal maal sitti malee? Indi akkana fedhochi jira jettee natti himuun natti himtu qoy. Rasiita keessan qabu. Rasiin dhaban jira dura si hafe. Atamma arraba keetti deebita galatoomin arrabsuu keetiif illee arraba kee yaani inni qabdaati. Amma ijoollee ala turaa jedhee jiraan. Ijoollee maali? Tamaali. Tamaali. Aywa. Qaldiin akkanaa nan ta'u. Qaldiin maali tamaali? Tamaali maali? Dura dawwalee maas hin jedhan? Andee. Namni jechuun wantuma bitattee as kaatte kaatamaam ishee dalayduu jechuudha. Saafete dhuftee saafete dhiqattee saafete dibattee baatee maarree qopheessi minaamin qopheessi maal si qopheessa? Yaa akhi ati jaartii tiyaa miti waan. Jaareen saa gombistu jaartii teetii miti. Akkam? Akkanatti. Indee baasa qabu homaa dhufee mana qopheessitee homaa takka illee hin goone bishaan jigee yookaan waliin qabne ammaan dalagaa dhufa dadhabee jira. Tiyyaafu nama tajaajilu hin barbaadu. Qaladaar ta'u? Maqallanni kamaali. Ana man nama ala dhaabadha. Oseenee mee waan qophaa'e ilaalee dhufaa jedhee ijoollee ala dhaabee jira. Waan qophaa'e. Waan qophaa'e ilaalta. Akka nama dalagatee dhiiran akka sanuu waan qophaa'e ilaala. Indee. Atamma kanaafuu nyaata gootee moo goone nama biraan safaaxaa fi kofla irra hin jiru. Hin goone. Dhugaa jiru si gaafachaa jiru. Hin goone. Dalaydeen irra kaayyette qoy. Atoo eenyu dalaydesa? Eenyu? Kaf nama fedheef hin dalaga. Akkuma ati bakka fedheen buletti anillee bakkaan fedheen hin dalagadha. Bakkaan fedheen jiraadha. Akkaan fedheen jiraadha. An bakka fedhee dhufaarra hin jenne namatu walloleeti jaarsummaa irraa mana hidhaa. Jaarsummaa jaarsummaa mana kan keessa hin beekne namumaaf akkana afaan baastee jaarsummaa jaarsummaa teetuun beektu nama tafii beekatta namaa beeka. Baasa qabanumaa hindi jaarsummaa irraa hin dhufa. Amma kanaafuu kalaas amma qalbii irra jiru rabbi jedhi nu salphisiniiti. Amma ijoollee dhufte kanaan amma. Salphinni hin jirre hedduu si hafe. Maal salphina salphina dalagatee narra kaatte horii kanaan. Yaa akii baraan. Maal inni si godhata maama? Amma namni nu dhagaa barra uummanni warri ollaan. Akka fedhe si haadha gaanii manni dakala siifaa yaanii dalagatee narra kaatte yoo waan kanaan eeguma takka illee taatu 500 illee taatu sikkan nadhee waan kana godhe yoo jette ati rijaala yaanii na Kalaas sii deebisaati waan. Maal laa deebisa ta duraan si baatee hundi. Amma sa'aatii kana booda dhageeffadhu sa'aatii kana booda amma kushiinaalee seentee waa godhu illee si ulfaata. Maallaqa as kan dhagee alaan biteetti akkasitti ijoollee onnaa jedha ijoollee ofirraa oofa. Kan surreen jechuun surriin kan kee kun furriidha maamati. Dalagatee irraan kaanne habibi sanumaaf Allaaf taalee kala saayibba. Yaa kee anammoo ijoollee ala jiraas hin jedhe waan. Kana dura dhageeffadhu yeroo san maa natti yeroo san. Hin beeku ijoollee bitinni kan kee. An soojii kofalaan kofalaan. Ani fittuu kofalaan jiru. Ani fittuu ati akka dhiira sanuu na dura taa'ee kan sumuuni takkanatti hin kennan. Kanumaa takkanatti hin kennine saayibban kiyyaa dhufee cicciccichee. Kai saahibonni jira mataarra si hafamu deemaa fedhan jiraadha ishte khalasiifaa yaani hindee Anamma safaaxaa fi kofla irra jiru. Boo safaaxaa dhiisii ati dalagatee narra kaayyatte. Yaa akhii dura sii dawalee si gaafannaan koota qophiidhaan jenne. Qophiidhaan qophiin kan keessa sapiraasii fara argachuudha. Maal qophii tuura argate jira. Qoy si aanni faayidaa labulte. Yaa akhii anamma dhageeffadhu dirqama yaani asi cafaquu qaba. Ayii cafaqii. Cafaqii. Cafaqii kana boo mee takkitti kana naa deebise maallaqa dalaydee na kaysee waan kana hin godhu siin jedhee qoy kan akka dhiira sanuu qob jettee jedhan dura teessee na dubbattu. Kalaas tamaam kan jirre yeroo san yeroo asii dawalee si gaafadhu hin jiruuti deemi bakka biraa yookaan akka ta'e ta'e maanaan hin jenne hin jira kootuu jaahiza jettee waan na yaamteefi tamaam maaliidha jedhee bara kana qofa naa deebise. Baga bagaan siyaame hawween uummata haayyaa madde siin kootu siin jedhee bagaan siyaame baga. Bagaan siyaame odduutti hidhattee wanti rakkisa. Ansiin jedhee bar keessumaa wajji jira dhagee shaantaa kana ila mataa siin buusina dhagee an qalbii na bira jiru. Osmi waan siin jedhu shaanta mataa na keessa shaanta na fudhattee har'a numa. Shaanta na fudhattee na dha'uufi sila. Na dha'uufi. Eeywa. Os akka namatti nuu dalagatee waa hunda mana keessa akka dhiira qabu godhee qabatetti uummata hudduu feetee naa dhufaan. Teetuu dadhabee garaa keetuu dadhabee garaa namaa hin danda'an. Abiibi. Baasa qabanuma. Kan dandeenye maa kootu naan jettee jedhe bara. Siga. Eenyummaan. Ati xiqqishollee fayyaa numa qabdaa dami? Een. Ati. Akka maal waan ta'e? Ija dura teessee akkana sana hojii keessa ilaaltee dubbachuun qaanfattu ati. Lakki duuba akka duudi si garagaleeti duubaan si haasa. Hayi tun ammoo inuma dhufte yaa akkam yaa fi Ati namittiin. teessee fuula dhufte shaantaa bakka naa deebisi. Shaantaa fudhatte jecha. Atama shaantaa keera inni man qabu yaa fi ol ka'iiti nyaata uummanni ijoollee kun harka naasoo jirti. Bareeda waa hattee hotte qaal obboleessa kiyya mataa shish nan godhin ani ilmoo xiqqoolaa ganaa waa meeqa afadhaasi si hojii mataan shish hin danda'an. Eda maallaqa hattee hottee amma gisee dhuftee maallaqa eda hatte san eessaa fidee sii godhe qoyaan. La ilmoo xiqqoodha kootu harma hodhe harma dhufeeta. Baa harmi si haa nyaatu. La ilmoo xiqqoodha ilmoo ilmoo xiqqoo. Ilmoo xiqqoon. La yoo akka ilmoo xiqqoodha. Ilmoo xiqqoo tana fuutee silaa shirri gootee bulchuu qabdaa bar. Kan dhuftee mataa na nyaattuan. Inni sanuu daa'ima sirri daa'ima fuuteeti. Ani ifati yoo guddate waggaa nama caala bar. Way waa. La qalladin gaana ma qaldiira jiru nama laal la yeroon qaldii qaldii dhageeffadhu abiitti dhageeffadhu. Qaldiira jiran biyyaa bar. Akkana beekamtaa wayi akkam siifaan irra guddaa akka siifaan. La sirra guddaadha waggaa lama yookaan waggaa takkaas caala. Waggaa lama takka. Dhageeffadhu sun aadii rakkoo hin qabu. Guddinni rabbitu guddaa nama taasisa. Mushi ilmi namaa guddaa nama taasisu. Alhamdulillah guddaa ta'uu kiyyaaf rabbiin garanni haa qabuti. Ana maqashtii ta'e lubbuu ta'e rabbii jedhiin. Qashtii ta'e Har'a nan salphisiini. Ijoollee kana jira abbo rabbii jedhi. Rabbii jedhi. Yoo barbaade mataa keellee si dhungadha. Bakka jedhu miila keellee ol qabii jettee yoo si dhungadha rakkoo hin qabu. Sama kanaaf daddabi dhageeffadhu daddabi. Eebbi. Mana eebbiin qooy. Akkanas gadhee jiran dhabu kaa. Boo qooy waan sin jedhu baran tana dhibdeeni lubbuu kiyya qashtii tiyya nabsee tiyyaan tan ammaa dura na sossobattee shakamna irraa godhattee hidhaa baatee akka salaaletti jiraachaa amma jirtu naaf gaan. Amma takka sababuun waan jiraatetti Oromoon lama sababuun gawwummaadha ishee. Kanaafuu lubbuu kiyya minaamin kiyya dhaabi asuma Allaaf taalee kabibi waan si godhuun qabuuni sumuun hin qabu. Isaa fidare. Kalaat har'umaa har'uma na godhe akka ijoollee bira Kaayilaa kaayiti caammaa kan kee biraa baasite danfisi barbaanne. Caammaa kan kee deemaa dhufteen garteen tamam. Sanfa irraa baasi baasi tamam itti danfisi nyaachisi jecha innaa akka gootu wallaalte. Waan takka tasaa godhu. Akkana jedhama ani ilma namaatti akkana jedhama. Sanuu jaarsaan akkana jedhama kabajaan si afoo ta'ee si gabachu jira. Ati jaartiidha. Ati jaartiidha naa jaarsa. Dhamoo. Jaartiidha naan jechuun akka nama jaartii fedhii sii guutuutiifitti. Maal dhabdere? Fedhii kan keessi guutaan jiru? Boo fedhii yeroo hin jedhu bar waan barate cin fiigin fedhii yeroo hin jedhu mee masruufa dhibbata karaan akka nuti jirtu waraan. Ka masruufa sungaa atis wayi jidaara kana dalagu hin jirtuuti atis dalagaa jirta kaa dalagu dullee kiyyaati kiyya kiyya kan keeti nu hunduu wali qabu. Haajii na dhage ammaa booda sumuun keelleen sittiin dheessu sittillee hin dhuftu akkuma eeda deemi araaramina hin araaramate dhiichichaan afaan keessa na looyitee kotta sanatti habiibii baafadhaan keessummaa fi keessummaa kan keelaa mataa raffee dhubayin maqaarraa oda kilmaan deebisuu kan kee hin danda'an. Akka na laalina ija guuttattee. Akkasii miree kalaatan amma waan ijoollee nyaataan bitu na liqeessi kalas. Waan bira. Maal si liqeessi? Waan bira. Ati warra deemtuun illee warra akkasirra hin jirreeti warra salaalee jechuun warra waan qabne warra miskiina maqaa keetiin deemta warra jaartii ganu jechuun kun mana kee maal godhateeti funa jallatte ani kai deemi waliin deema. Ati mana keetu? Hin kan. Hin sumuun bishaan osoo hin kannu. Ani yoo diddee dhageeffadhu dirqiin illee jirti beeki. Dirqiin? Wallaahi ani sitti mee jira ani yoo karaaraan si kadhee ka'i nyaata naa kenni si kalaas ijoollee anaa kenni kama anaa kennu san ijoollee waliin nyaadhaan. Kalaas. Ay good dirqama ammoo amma dirqamaan raafuu taate. Mee haa jarra uuma fiddu san fidi hayi uuma fiddu san na fidi. La kabajni akkasii hin taane baran duraa beeki. Wallaahi kabajni akkasii hin taane ani wallaahi qaata beeki jechuudha. La kabajni akkasii hin taane an dura beeki. Anama beelee jiraati dhageeffadhu. Feetu beelee amma shaanan fudhattee silalatumuu feeti. An beelee jira kan nyaata keessummaa waliin dhageeffadhu. Keessummaa dhageeffadhu. Dhageeffadhu keessummaa hojii dhufaa siin jedhee sitti mee jira. Ka nyaanni hin jirre dhageeffadhu gaa. Ka nyaanni hin jirre keefitti fidi gootu naan jetti reetama. Amma si laala ka nyaanni hin jirre keefitti gootu naan jetta. Jechuun hin beeku. Hin beeku. Hin beeku maa. Hin beeku. Amma hin beeku borullee hin beeku jecha. Amma kan nyaata arginu Inni isaan jiru. Isa. Hin jira maal jette? Deemi koron beeku. La ni jira nyaanni naan jedhe. Nyaanni ni jira. Kootu naan jette moo? Jette moo jenne? Jette moo jenne? Jette moo jette moo jenne? Dami natti dami natti. Jira jette moo jenne? Jette moo jenne? Jette moo jenne? Dubbadhu. Dubbadhu. Hin beeku na baatee maal ta'e? Hordoftoota kiyya kun akkuma ilaalaa gartan kana qaamni kun bakka takka nan qabu dhugaa dubbachuudhaaf kun akka na godhee kutee qoonqoon hin jirtu jennaan inni kun qoonqoo fidinaan jedhee kun akkana na cafaqee kutee. Kanaafuu akkuma isin ilaalaa gartan kana an silaa akkana ta'e wayiin itti heerumaan ammaan tana kun hundi keenaan ba'aa jira. Kanaafuu mee amma akkam ta'ettan qoonquma fidiin fiduunnaan kun amma qaamni kun bakka takka nan qabu. Kanaaf hordoftoota kiyya mee dhugaa dubbachuudha namni tasaatiifuu kofoo karaa takka irraa karaa lamaan jijjiiratiin namticha kun jecha garaa buqqee godhee kan tamaam mee akkamiin nama affeerratee na fida jechuudha. Nama mana isaa keessaa dadhabeetu kan deemee keessummaan dhufee jedhee jaartii isaa tumee deemu. Arraa booda hajjooleen hin jiraadha. Dhugaa dubbachuu arra uluma na tume kanarratti isaa gahan. Nama tasaatee hin beekne namaa beekan walitti qabatee warra akkasaa salaalee mana naa ol deeman jechuudha. Godhii hin godhu kaane. Kanaaf hordoftoota kiyyaa wallaahi billaahi ganaa hin jiraadhu waliin waliin hin jiraadhu. Sagalee rumanis sagalee dhiiraa baran jedhanii isaa waliin hin jiraadhu ganaan. Kanaafuu booda yoo ol deebi'e sanuu dhufe jecha. Yoo dhufe waraquma kee qofa naaf kennii hin barbaadu waraquma kee qofa naa kenna. Naa kennuu baadhaan seeraa heeratti naa fudhadha akkana jechuudha. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota kiyya waan afaan turtaniif galatoomaa kun haa mallee nama nageessuu hin qabu. Kun akkanattiin kee mataa kiyyaa. Kanaaf hordoftoota kiyya dhugaa dubbachuudha. Isa hidhaa baasee jechuudha. Isa hidhaa baasee kun dhufee akkanarra deemaa jira jecha. Tama namni galata guddaa san nama godhe jechuudha. Sila amman tan akkana kunuunsee akkanaan deddeebi'uu qaba. Kun akkana narra deemee akkana na nyaatee akkana na cafaqaa jira akkuma ilaaltanii turtan kana. Ani kafara caaltuu asiin nabee caaltuu asumaan oo dhageesse afoonaan illaa hedduu tokko obboleettii hanga dalasa waliin jiraattee ilmaan walirra harkatanii na ajaa'ibeeni. Asumaan dhiifama obboleettii qaalii garuu inni ammaa booda ol deebi'ee waraquma keenaa kanneen jedhaan namni hin barbaadu hajji dhugaa dubbachuuf waraquma tiyya qofa anaa kannu namticha garaa buqqee kanaa hojii jiraachaa oolu dadhabadhee jira. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota kiyyaa waan hanga sagantaa tiyya na afaan turtan silaa kaameraa kana kaachuu baadhee najjeessatu hin garkinaan jedha galicha kun tamaa. Najjeessetu hin galkinii naanne jedha jechuudha. Bagaan kaameraa kiyya kaadde akkuma dawaa hatee kotee kun ammallee irra deeme kanaaf hanga sagantaa kiyyaa wanni afaan turtaniif hedduu takka galatooma ulfaadhaa isin jaaladha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti na afaan tura.